Maal dursitee Kana booda dursitee gajjachuu erga dadhabuu kee argite natti himtu ture iyyuu garuu. Jalqabeetuman arge kaanis. Manuma kana keessa hin jira miti. Ooyi gajjachuun akkam ulfaataa haadhoo. Of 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 natti tole. Boone Oo maal gungumaa jirtaa maal taatee? gajjachuun dadhabe luka kanan ofirraa gad dhiqa jedhee. Ani isin dhiquu natti hin himtuu? Ani immoo amma akkana natti ulfaatan se'eera na dhiqxaa? Maal rakkoo qaba? Of gajjachuun baay'ee natti cime basuma. Dursiteetuma natti himtu tureyyuu. Qoqopheeffadhee mana as kaawwadhee gajjachuun natti xiqqoo ishee cime hin cima gajjachuun. Sitti cime jechuudha. Hin cima hin cima hin cima gajjachuun. Ani waanuma danda'u wayii natti fakkaate qoqopheeffadhee bishaan illee as keewwadhee. Maal dursitee Kana booda dursitee gajjachuu erga dadhabuu kee argite natti himtu tureyyuu garuu. Jalqabeetuman arge kaanis. Manuma kana keessa hin jira miti. Jalqabeetuman arge. Yeruma biraatiifuu jechuudha. Waan hin dandeenye, waan sitti hin tolle, waan si danqu natti hin rakkoon qabu wal gargaarra. Rakkoon hin jiru. Eebbifame abboo waan isaanii. Kuni waan guddaa miti. Jaalatamaadha ati dhugaa. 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 Kanuma waan an taasisee. Kanuma kanuma yaaddee bakka sagalee koo dhageessee akkamii bishaan ho'aadha namatti tola keessumatti na sosokkoome. Haa ta'u. Orma bukkuutu kaan na sosokkoome. Asi sosokkoomuu. Bishaan ho'aan kun baay'ee namatti tola dhugaa. Ati mee kan beekuu qabdu jechuudha. Eebbifame eebbifame eebbifame. Kan beekuu qabdu Yeroo hundumaa miti. wanti yeroo dadhabbiis walirraa qooddachaa, yeroo gammachuus, yeroo namatti tolus walumaan ta'uudha malee. Ani immoo ofumaan isum kanaan natti tole natti tole natti tole. Bishaanichi ho'ani Keessumaayyuu kun keessumaa barbaadu. guutuu hin barbaanne keessatti natti sukkuumame bishaan ho'aa kana. Ati maaliif gadi jettee galtuu maal dadhabde garuu? Ati amma kana wallaalteetuma na gaafattaa? Aloo. Eh, Silaa hoo Wallaaltee na gaafatta moo silaa waan nan beeka. waan waan jedhu. Silaa waan nan beeka. Dhuftee teessee maaliif nan dadhabee maal amma jettu natti cimeera. Ilaali ilaali innaa duraa maal jiru bishaan qopheeffadhee numan gadi jedhee danda'ee dhiqadha jedhee tan yaade. Garuu Ani immoo taa'ee silaa immoo natti xiqqoo tolu. fageenya irran taa'es miti ree yoon dukkaa ishee xiqqoorra taa'es baay'ee natti hin tolu mijataa miti immoo beekte. Ati Nama akka koo kanatu furdatee fi dukkaan baay'ee gaggabaabduunis hin taatu. Dukkaa isa kanarra taa'ee immoo akkana nan gadi jedhu xiqqoo borciin qaba miti ree. Ati waanuma kamittuu jechuudha yeruma biraas taananii waan hin dandeenye humnaan itti hin deemin waan hin dandeenye gochuudhaaf hin yaalin natti himi walumaan furmaata itti barbaada. Kunuunsa haadha manaatiif godhamu isa durii duris ima goota garuu tokko jettee har'a dadhabina koo argitee har'a dhuftee Achi taa'an jirame jechuun yooma si ilaalaa ture garuu as geessee yeroo ati dubbattu garaa na nyaate natti toluu dide. Maaliif ati qobaatti wanta ati qabdu hin jiru. Wanta ati qobaatti dadhabduufis hin jiru. Yeroo hundumaa ammallee waliin jirra. maal na qulleessi bakka. Amma Fooxaa xumureera miti. Ishii sanatti naa yoo godhiiti. Baay'ee namatti tola dhugaa waaqayyooti. Kun guddaadha reefu. Guddaa guddaa Qorqorraa kanuma kun. kanuma dhugaati qaba. Bakka hanga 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 bishaan isaa qofti irraa haa qooru malee rakkoo hin qabu. Sanallee ittuma na qulleessiti. Dabaree kee argadhu namaan jedha miti yeroo namni nama eebbisu. Dabaree kee argadhu kan namaan jedhu Eh. gaafa kun faazarii faa Dudullooman. maazarii faa gaafa dhiqu dabaree kee Akka hoo argadhu. keenya faa akaakayyuu keenya faa naa dhiqu. Eeyyee eeyyee. Dabaree kee Eebba bareeda. argadhu nuun jechaa Eebba turan isa bareeda. yaadadhe. Eebba bareeda. Eh, Kanuma. Waan isa Ammanumaa fi eebbisu. natti mul'iste. Anallee fuutamoo akka miree kana kanallee Eh, anuunan kaasaa isa kana qichaa. Qoqqoodha fedhime. Waan isa eebbisu eebbifame. Abbaa manaa gaarii. Eh, Ati saadama. kabajamaa. Na kunuunsuu keetti, na qaqqabuu keetti yeroon dadhabe Baay'ee galatoomi, baay'ee si galateeffadha. Rakkoo tokko hin qabu. Ulfaadhu. Kuni yookiin amma fakkeessuudhaaf yookiin viidiyoodhaaf yookiin waan ta'eef otoo hin taane jireenya isa dhugaa ta'uu qaba. Isa dhugaati. Maaliif yeroo ati dadhabdetti haala kanaan kana qofaa miti. Waanuma biraattuu atis kaleessa akkana ture waan ta'eef kuni waan qobaa keetti ati ittiin rakkachuuf gochuudhaaf taasisuudhaaf dhiphatu tokko illee hin jiru. Natti himi jechuudha. Waan kanarraa addaa kan biraallee yoo jiraate natti himi rakkoo kan waliin taanee hin furraa dhimmi dhimma keenya kan waliiniti. Nuti toluun, gammaduun, taphachuun, jaalalli, ko'umni yoo jiraate gaddaa gammachuu wanti kamuu kan waliiti. Waliiniti qobaatti hin jiru. Kanaaf hin dhiphatin jedhama kanaafuu. Baay'ee galatoomi.